وبركاته. akkana kuno magaalaan akka manaa dhaammataniin taatu yerummaan dhufne tun teenya haa taatu ijoolleen raftee sirriba haa kaatu. Ishi Uruno dhugaa rabbi dhuga Akkan baantan. isin warri manaa tolchaanu si maddaa yoo diddangaleetiin waan isin nagootan harmeetti himaddaa maashaa Allah kuno akkuma argitan kan obsaan barateef guyyaan gammachuudha gammachuu kanatti gufuu ta'uun immoo hubadhaa safuudha yaa ommoowwan teenya yaa isin dandeenyu namaa irra jetaa daa'imman kanallee karaa keessaa fuudha. Ani sarraan tana dadhabeetiin dhufee fataa jedhu malee fedhii koo guuttadhee of fedhu malee dura diggisiidhaas tasgabbiidhaan nyaadhee boqonnaas fudhadhee gosaan barbaadetti yaamee ajajadhee quufu malee sirriitti garaa koo guuttadhee sossoo'uuf hin deemu kaniin afaan duwwaa asirraa lallabuuf silaaniin maraadde. Ijoolleen na boodaani yoon gammade malee dura ofitti tufee waa takkan dubbadhu yaa Faaxumaa teenya hangaan buna kan keessan takka shaf godhee haraaraa ba'utti fuula hundaan ifee yeroonis birraadhaa dubraas ni laalladha ilma koo tokkootu fuudhu malee je'ee as jiraa barkunoo nafaanarra dhufee. Sanuu ijoolleen ammaa akka isiin itti wallaallattuun beeka akka gaafa keenyaa sanii miti dubbiin gandi faalla deema ijoollee ammaa biratti fuula diimeeffachuu qofaatu laalama haa ta'uu malee ijoolleen garee tanaa tan markazul furqaan hedduu fuula kanatti rigaa ooluun beeytu naan ja'an qalama tanumaan dhaga'ee haa laallatuun je'ee gurbaas fuudhee ka'een alhamdulillaahi yoon asiin gallaale shamarreen islaamaa tarrabbii waa hundaan shaashan baanuuf godhe wahi takkaaf lama osoo lakkaawanii hin hanqattu ijoolleen tarree 12. Keessummoota keenya nu of kolchaa garuu qoosaadhaan qirqirsan malee dubbii namaa kan dhaga'uun jiru baga nagaan dhuftan jenneerra hundaanuu kallattii hundaa kan dhufee jiruun madda gammachuudhaa ta'uusii gartanii ijoollee teenya diiniin sammuu of ijaaruun. Baga walit dhuftan baga walit dhufne walit dhufuu kanaan bar waa hedduu buufne walit dhufuun keenya waan salphaa miti bar waa hedduu sirreessaa nama eebbifame daran jajjabeessee kan dhufuuf qopheessaa warra obsa dhabee barnoota barachuu dhiisees ni sheenessaa kan obsaan milkaa'eef hamileedha cimsa kan barachaa jiruuf sammuu haara oomsa kayrii baay'ee qabdi. Akkana yaadutti walit dhufuun keenya kan duubatti hafeef onnee dabaleeti sammuu si'oomsaa warri qabsoo keenya kan imoorraa kanaaf mormii qabanilleen bilbila yaamamee ijaan haa arganii warri waan hin taaneef taaptaap godhaa jechaa oolan tiktook irraa hoggayyuu hurkanii osoo arraan tana ka'anii dhufanii qaqqaanfachaa galan of keessa kufanii dhugumaan quudhaniif barattootaaf abbaa markazul furqaaniif. Akkuma dhuftaniin barattoota kanaan jedhaan hundi keessan dafaa maashaa Allah warra guyyaa arraa bu'aa ba'ii boodaan ijaan arge callaa isaanumaaf jecha affeeramnee dhufnee garaadhaan eebbifnee gammachiifnee gallaa hojii keessa kun dirqama keessan jennee dhageessanii kan aalii fi ollaa yoo diddan arrammoo an ala kanaaniin isini qollofa suuta je'ee hulaa eenyu isin baasan nuti warri immoo duraan federaalaa eega karabbiitii seera keenyaan bullaa eenyuun nu gaafata kan du'aayin goone haadumaan hiineeti shimalaa fi boksiin xafaa bullaa qaali goona jettan daddafaa eebbisaa. Qaali goona jettan daddafaa eebbisaa barattoonni keenya kan quraana buusees ta'ee kan usuulaa tokkoof lamaa miti bara as keessa tuulaa. Walumaa galattu ijoollee wal jaalattu kan qaamaaf qalbiidhaan gatteessee barattuun jennaan hundi keessan mudannoo san hunda obsaan dabarsuudhaan baga arra geessan zanaafataa jedhaa jennaan of fedhaa arra malee hin jiru guyyaan gammachuudhaan hamilee cimsachaa hinaaftuu yaaddeessan. Haala jiruu kana kanuma hojiidhaaf keessa jiru qofaatu laalatee laalaan sun maal ta'uusii himaa waliif rakkatullee haqa yoo dubbanne ijoollee teenya dilas
warri akka kiyya kun hedduun hubanne waa'ee biyya ambaa barnuma tilmaamaa kanuma akkanaa waa hunda keessatti inuma hirmaannaaf numa carraaqachaa diinillee barachaa irratti cinqama as geessanii miti waa meeqa qunnamaa insha Allah wallahi barattoota keenya jijjiiraa rabbumaa. Rabbiin qabsoo keessan kana seeraan laalee waan isiniin tollees rukutee haleelee isin haa gargaaru lallaaffisee amrii haa ta'uu malee isin milkooytanii gammachuu jalqabaa ijaan agartanii harkatti dhooytanii masaanuu teessaniif Rabbiin kennin sabrii umrii haa dheeressu kan isin barsiisee deddeemtu sheenesse goota mudhii soonsaa bar Abu Saabirii. Kan Rabbiin laaffiseef malee hin argatu injifannoon galuu jechuun dubbii qaalii barataa jabaatee guyyaa kana arguuf beelahee dheebotee obsaan irra aanee waancaa harka galfateen baga geesse jechuun dhugumaan halaalii yaa ija shayxaanaa dhagayisiin baana yoo ijoollee tana arra histiif laalte adabachuu baatu dabiituma hafisiin jenna shalaalii. Congratulations baga geesse jennaan kan quraana buuse Dr. Specialiin. Seenaa waa'ee isaa takka yoon dubbisu waa hedduudha wanti ajab dubbii Rabbii nama yaachisiisu akkamii yoo jettan yoo gufatees kufees dafee gadin ciisu kufee yoo ciisellee achuma ciiseeti diinii barachuudhaaf numa dhidhiitataa naan jedhan doktorri abdii mureen dhiisu. Innummaanuu reefuu jedheeti dubbata ammas nama jabaa ana jajjabeessee abdiin an kutachuuf ka'enaaf haaresseen qaba nama saniin dhaamsa akkanaaf geessu dhaamsa akkam jennaan naaf jedhiini jedhe jecha siif hin qabu obboleettii tiyya wajjin haa dhiisu. Dhiiroo isiin eenyu hordoftoota keenya koottaa waliin barra namni doktortichi akka dhadhaammatu nama dhugaan cimaa ta'uun ooltu tarii. Maal siif goote jennaan waan isiin naaf goote himeetii isin fixuu callisee rabbumaaf dhiisuu irra sirrii. Jechaa jira inni isiin garayyuunuu booda aanteen beektuu jedhe nama gaarii isiin dhugumaan isattis jabduudhaa galatasii kana yaa Rabbi irraa galchi atummaan gargaarii. Hordoftoota keenya yoo baruu barbaaddan amira tokkoffaa markaza kanaati bar Bukaarii. Obboleettii ka isii mee eessa jira ree akkamiyyoo jetta wahi taphataati nama bu'uurarraa markaza ijaaree waa malee miti kanaafiin akkatti waa'ee isii tanaa sodaata akka malee ol je'ee dubbadhaan siin je'e saggaaree. Kan galata namaa himuun beeyne jedhan ol baaseen dubbatu jedhan kan Rabbiitu galatuma sanuu takkee taatu malee garii waan hubatu. Namni yeroo namni kufee bakka abdii murachuurra ga'e dhufee si girmatee mala namaaf dha'e rakkoo kee irratti hojiidhaan hirmaatee wahi taphaasilaas guyyaa akkasiisan firaa fi ambummaan. Dhugaa dubbachuudhaaf obboleettiin teenya akkanuma taanaan isiin taphan taatu umrii haa dheeressu. Godhiin isiin isaaf goote kunoo godhii warra isaa dheessee baqate sheenessu. Yaa haadha Bukaarii ati qulqulluudha dhugaan nama gaarii. Adawwiin tee hundi sirraa wal hin jaarin siin jenna wal jaartus takka sin dandeessu. Ammallee jabaadhu Rabbiin si gargaaree bakka ati ga'uuf yaadde si haa geessu. Yoo hinaafuu baattan hordoftoota keenya eegaree funtanaa yoo itti xiinxalaa mee qalbiidhaan suuta galata ijoolleen tun waliif keessa ilaala numaan beeka anis namni tokko miti namni namaan tolle kan ofirra dhaabaa ni dogoggortee jechuudhaas ni mala. Doqna namaa biratti namaaf tola ooluun bar dhugumaan balaa Rabbiin haa baay'isu takka haadha Bukaarii bu'uura markaza amira walii galaa.
Tunjoolleen taate boo الله haala kanaan أكبر waliin الله أكبر tunjoolleen taate boo haala kanaan waliin jiraannaan hundinuu jaalalaaf tokkummaan isaan jidduu jirtu tanuma halaalee hangaan laalee kanatti fardi malee hin garre zigaalii warra akkanaarraa shanshalataan hidhi haasida isaanii yaa rabbi sakaalii isaan gammadanii akka taphatanii arra waasi dhibee yaama isaanuufalli ammallee jabaadhu jennaan gaa asumaan amirri lammaffaan eebbifamaa keenya doktor ispeeshaalii nutii sarraan tana jenneetii kadhannaaf kana caalaa boruus isaan waliif galchii barnootallee salphaatti isaaniif nu galchii xiqqoof kutanillee beekumsaan dabaalii biyya namaa keessaa gurguddoon nuuf galchii jenneeti kadhannaaf hiyyummaa sammuutiif hiyyummaa kiisiitiis tan akkaawuntiillee bakkuma takkatti irraa nuuf gurgurii kakka namaan jirre yaa rabbi si gaarii hojiilee jajjabduu gandi irra kaa'es atummaan gargaarii jinnii gola keessaa isaan gaadaa jirtu siitu irraa jabaa irraa nuuf uggurii hanga joolleen teenya birriis carraaqattee buukaa fi sammuullee waliin wayyeeffattee gugguuttattuu digrii balaan nurraan argin jechuun hin dirqama amirri sadaffaan Dr. Bashaggirii barattoota keenya tasgabbiidhaan suuta ustaazii dhagahaa ilmii tanaan firraa wallaala gaggabsaa itti yaada malee lafaan nama dhahaa duniyaaf akiraas bar nama agabsaa narrallee yoo beektan kanaas dabaladhaa anaafillee dhaamsaa ijoollee yoo feetes qalbiidhaan ni baddii mee jabeeysiif ati hoodoo ummu hamzaa bar mirqaana keessa arra sagaleen koo jinni godaa baasaa'is asii miti arra bar gaara duubattuu numa dhagayama arraan tana ammaas dubbiin qaldii miti sagantaa xumuruus akka duratti itti wahiin deemuuf deemaa namni kun hundinuu laal tokkotti gaafii gaafatama maaliif yoo naan jettan akkas malee silaas warri nan hordofne duuba haala kamiin naaf addaan baafama hoggaa addaan ba'e hordoftoonni taa'eeti kun kursii asii ariyamaa dubbii irratti teenya ati akkam jette duuba adde mariyamaa waardiyaattiin dhiisin hangaan si ajajuu warri of shakkelleen tokko galan deemin waaniin dhufeef malee akkaan itti dhufeef eenyu kana fidees os hin himin deemuu wahitaati dubbiin bakka tanaa arra dhugaan fardii hoggaan gurrarratti fidee si godhe adawwiin hin miidhamin galatoomiin qoftiin na qubsullee baattu usuunis waan taatu ispoonsara kiyya thank you very much wallahi ustaz amiin shaamee afeeruun kun waan salphaa fakkaatus nama waa beekutti waliif hawwuun kunuu waa taphan taatu like siif godheetiin na afeeruu keetiif siif kaa'e anqooda nama dhugaa saniin nama guutuu ta'eetu waliifis gammadee waliifis hadooda dura kutuu qabdaan eebbatiyya arra yoo kaatellee booda as laalladhu gowwaa yoo fooyyeedhaaf teesse ati gurbaan soddaa gariin faallaa kanaati waan duraan jaarame addaan baasuuf yaati warri waliif ta'ee haqumaan qabsaa'e haada jaalalaa san garuma danda'een inni gaafa duraa yoo xiqqoo danda'e waliif haara oomsaa deema ammatti afaan oromoo maaf gaafachaa ooltan namni na afeere'ee amiin ahmadii jecha nama kanaa dafee hin hubatu bar edaan namni garii yeroo nuti himnu qalbii bachiistanii gaaffilee haarayaan nun kaa'inaa gaasa jarana girgirii tan reefuu himne san ni beeytanii miti ree haadha bukaarii yoom waa isii qofa abbaan bukaarii illeen akkuma isii nama gaarii yeroon koo dhumullee gala deemuu dura akkas jedha kunoo barattoota keenya dhaamsi koo xumuraa carraa argattaniin diinis barattanii beekumsaas argachaa gara kaaniin ammaas gandaaf ergamtanii jireenyaas hedduu carraaqxanii deemaa jirtanii daandii qabattanii awwaan biraan jenne amaanaa baay'eetu isin harka jiraa ofin kasaarinaaf irra dagattanii
gaafa fuula keessan as naannessitanii galuudhaaf qophooytan salaamtaa gabrummaa isii irraa dhumaa arabaaf dhaamtanii buuka baankiis ta'ee buukii sammuu keessaa qabdan kana lachuu walit dabalachuun hojiirra oolfachuun qamasanii biyyatti galtanii kan gaarii bulaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.